Rabbiin anaa fi isinuu warra yeroo mara Rabbi yaaddattuus, yeroo teessuus, yeroo ciissuus, ilmi namaa haala sadeen kana dhaabbachuu jira, yookaa ciisu jira, yookaa taa'u jira. Mu'uminoonni dhugaatis yeroo mara akkunumatti Allah jaalawwan kiyya zikrii haa qabannu. Zikriin dhukkuba keenya iimaanaan akka jabaattu yoo feene, wallaahi alladhii laa ilaaha yeroo mara haa yaadannu. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa aalihi hadiisi alladhii rawaahu al-imaamu Maalik في موطئه، والإمام أحمد في مسنده، والترمذي في الجامع، وابن ماجة في سننه، والحاكم في المستدرك، وصححه وأقر الحاكم الإمام الذهبي والعلامة الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي الدرداء ومعاذ رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة، وفي رواية والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ذكر الله تعالى. حديث bareedaa kana dhaggeeffattee، ألا أنبئكم، ألا أخبركم، mee isinii odeessuu jee bar، بخير أعمالكم، irra caaltuu hojowwan teessanii isinii odeessuu، وأزكاها، irra collee isii isinii odeessuu، عند مليككم، عند ربكم، rabbii keessan biratti kataate irra collee dalagaate، وأرفعها، irra ol fuudhamtuu isinii odeessuu، في درجاتكم، sadarkaa teessan keessatti. Eessa sadarkaan tun? Jannata keessatti. Isinii fi maatii teessanuu rabbii warra jannataa isinaa godhu. وخير لكم، ammas irra caaltuu tataate dahabaa fi meeta kannachurra. Dahabni giraamni tokko 6000 bar. Isa san kannachurra, birrii kannachurra ta isinii caaltu, xilaata keessan waliin wal qunnamtanii, yookaa isin mormowwan isaanii irraa darbitanii, yookaa isaan mormowwan keessan darburra, jihaadarra waan isinii caaltu isinii odeessuu jennaan، هؤلاء الأطهار الأخيار عليهم من الله رضوان، ee yaa ergamaa Allahaa nuu odeessaa jennaan، قال صلى الله عليه وآله وسلم: ذكر الله تعالى، Allah olaanaa tahe yaadachuudha. اللهم اجعلني وإياكم من هؤلاء الأطهار الأخيار.